Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam, thumma ma ba'd. Obboleen, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa kabajamaa keessatti wamaa nursilu bil aayaati illaa takhwiifa, aayatoota garii garii addunyaa tana gubbaa hogganii fi jiraattan hogganii isinitti erginu, wantoota garii mallattoo isinitti erginuu qabna. Maaliif jennaan, gartee illaa takhwiifaa, akka gartee isin sodaachifnuuf malee mallattoo adda addaa waa isinittiin erginu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala waan fedhe dalaga, dandeettii guutuudhaan irratti qaba. Balaadhaan gartee gabrootan isaatis yeroo barbaade akka barbaadetti tuquu danda'a. Duba garii gartee Rabbiin bishaaniin isa halaaka, garii immoo gartee Rabbiin dachii tana jala isa dabarsa, garii dachuma gartee Rabbiin irra jiraadhu, akka feete tahi, yoo feetis irratti gartee badii dalagiiti, yoo feete anallee itti gabbari je'ee gartee dachii nu jala qabe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isii tana Rabbi yoo fedhe itti sochoosee gartee halaaka nama hedduu. Taatee dhiyoon tana taate ta biyya Turkii fi Suuriyaa jidduutti kirkirri lafaa hanqa uumame saniitti toora gartee nama 30,000tu du'e. Duba ruuxii ilma namaa manni irratti jigee. Duba wamaa nursilu bil aayaati illaa takhwiifaa, aayatootaan gartee hogganii fi mallattoo garii garii musiibaa isinitti finnu immoo isin sodaachisuuf malee waan biraatiif miti yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akka gartee gama Rabbii deebinuuf, badii irra jirru saniif gartee akka gama Rabbii subhaanahu wa ta'ala toobannuuf kana ka Rabbiin keenya wanni irraa barbaaduuf. Kirkirri lafaa waan gartee xabiicatti gartee akkanumatti ofirraa amatatti yeroo takka taatu, amata 5tti yeroo takka taatu osoo hin taane, kanuma gartee asbaabni Rabbiin godhillee osuma jiru tahee immoo Rabbi keenyaatu subhaanahu wa ta'ala kirkira lafaa namatti fida. Duba kirkirri lafaa dachiinsi jalaa socho'uun balaa guddoodha. Duba balaa tana immoo osoo lubbuu teetirra hin gahin, osoo maatii teetirra hin gahin, biyya ati jirtutti gartee Rabbiin kirkira san hin kaasin, obboleeyyan keetirraa gorfamuudha qabda. Duba atilleen gartee baduma isaan dalagan dalaguu jirta. Nuti hundinuu ni dogongorra. Duba Rabbiin isaan qofa gartee badii irratti arkee waa mallattoo tana ittiin finne. Duba tanaaf akka nutilleen barnoota irraa arkannuufi. Duba obboleeyyan kiyya, nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukaarii keeysatti Jaabir radiyallaahu anhu ergamaa Rabbi irraa odeessee akkana jedha: lammaa nazalat haadhihi al-aayatu, hoggani fi aayanni tun tan suuratul An'aam keeysa jirtu ergamaa keenya Muhammad irratti alayhi salaatu wassalaam buute, tan maal jettu? قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم. جئين يا نبي خي محمد، ربين كيسن دندها جئين على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم، عذاب قرتيك إتآتا سمر رئيسنت بوسو ربين كيسن دندها جئين جتشو هقني في إرقما ربي الرتبوتي. قال صلى الله عليه وسلم، إرقما ربي نجي إيجا: أعوذ بوجهك، يا ربي خي قرتي ست مقام فدا، عذاب خي إتآتا خي سمر رانت في الدي نقبو قرتي ست مقام فدا جي إرقما ربي عليه الصلاة والسلام. قال رب سبحانه وتعالى آية ساتفو نجي: أو من تحت أرجلكم، تكاهو قرتي عذابك إتاتا خنين اتسين قبو اتسين كتاتو ميلو مجلا قرتي دچي تنخيس أسين باسوتو ملا. يوم فدي قطاتا خنا دچي جلان أولس إسنتو الباسي سين قبوتو ملا وقجئ. قال صلى الله عليه وسلم، ارقما ربي نجي إيجا: أعوذ بوجهك، يا ربي خي ستين مغان فدا قطاتني خي جلالو في اللي نقبو ستين مغان فدا جرقما ربي عليه الصلاة والسلام. أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض، تكاهو غرتي ربين قلبي تيسن غري غري ولي غرغلچه إسنو مخنان قطات إسن دندمسيسوتو ملا، غرتي قلبين تيسن أكا والخلاف تقول والأفان إسن دابي إسنمان غرتي والهلاكتني. Yoo barbaade Rabbiin isin kana wal afaan dhaabaa jennaan ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam haadhaa aysarun, kuni laafaadha jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. وفي رواية هذا أهون، kuni gartee xiqqishaadha, waan aayanni dura dubbattiin kaboodaa kanaatu gartee xiqqishaadha, kanaatu irra laafaadha jee ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa kanarraa maal barra? Duba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. آية خيستي قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم. Gubbaanis fadhu jalaanis fadhu gartee an qixaaxa fidee isin qixaaxuun hin dandahaa nuun jedha. Ergamaan rabbiitis kanuma gartee rabbiin sababa gartee nageenyaa ummata isaatiif isa godhee jiru. Rabbiin ummata Muhammad waa lamaan gartee nageenya isaanii kenna. Rabbiin wamaa kaana Allahu liyucadhibahum wa anta fiihim je. Haala gartee nabii kiyya Muhammad ati ummata kee kana keessa jirtuun waa isaan hin qixaaxu jee duba. Akkasuma immoo haala isaan istighfaara godhanii gama kiyya badii irraa toobatanitti awwaa isaan hin qixaaxu jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ergamaan rabbii jireenyi isaatu gartee amanatun li ummatihi. Ummanni isaa akka nagee ta'u rabbiin balaa akka ummata duraa gartee garii lallabaan garii bishaaniin garii dachiitti garagalchee akkasi halaakuu rabbiin osoo ergamaa rabbii lubbuun jiru waa ummata isaa jalatti hin halaaku duba. Kanuma akkas tahuu beeku ergamaan rabbii kanuma dilii isaa hunda rabbiin isaa araaramee jiru a'uudhu biwajhik yaa rabbii kiyya sitti maganfadha azaaba keetirraa sitti maganfadha jaa duba obboleeyyan kiyya. Tanaaf rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa hogganii fi kirkira lafaatis tahe beelas tahe caamsaas tahe gartii balummaan feetuuhu wamaa nursilu bilaayaati illaa takhwiifaa mallattoo adda addaa waa isin ittiin erginu isin sodaachisuuf akka gama kiyya deebitaniif qixaaxini rabbii ni jira dhugaadhaa jechuu beeytanii akka irraa toobattaniif waa saniif malee waan biraatiif hin goonu jaa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Tanaaf obboleeyyan kiyya balaan immoo hogga sirra geesserra hogga gartee namaan barattu irra laaffatti duba. Arraan tana ebaluun keessan sun du'ee yoo siin ja'anii fi bar abbaan kee du'ee hogga siin ja'anii fi ollaan kee sun du'ee hogga ja'an hanqam takka walqixa rifattaa abadan walqixa rifattu duba. Obboleeyyan keenya gartee ka halaalatti balaan tun irra geessisan irraa barnoota haa fudhannu gama rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haa deebinu haa toobannu. Wallaahi waan ajaa'iba namatti ta'u kirkira lafaa kana sooshaal miidiyaa kana gubbatti nu malaalaatuma qalbi jabeenya keenya duba baruma dabarra akka wanni takka hin ta'initti bira dabaratu subhaanallah. Osoo irraa hilli hin gorfamin badii itti jirru tanaa hirra osoo irraa hin toobatin ramadaanaa taatu as deema jennee badii itti jirru lakkisuutu nurra jira. Rabbiin keenya sodaachuutu nurra jira. Anaaf atillee rabbiin ammaan tana nu qabuu gartee wanni gartee nuti abdannu tokkollee hin jiru duba. Tanaaf badii teenya irraa haa toobannu gama rabbii qalbii teenya deebisnee toobaa haa haaromsinu. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.